Sii himee addunyaa kana godhutti hin jirtu Ameerikaan. Kana godhutti hin jirtu. Agartee amma dubbii akkasii warri banii Israa'el duuba maal jedhanii Muusaadhaan Haa Muusaa rabbii kee uduu lanaa rabbaka jedhiin rabbaka rabbanaallee hin jenne beekadu oo rabbii kee san mee kasii erge san nurraa karadhu mee rabbii keenya karadhu hin jenneen nabiillaa Muusaadhaan mee ilaalaa usluuba isaanii ilaalaa qaaluu waan jedhanii yaa Muusaa uduu lanaa rabbaka oo rabbii kee san akkanatti amma bishaan onnii nu godhe si galee tokkootu beektaa awoo rabbi gabbarii akkana akkana jennaan bar nama muslima duraan beekta guyyaa keessa waaqeffataa ta'e oo dhiisi kuni aman beeka dhuga roobsee jedhanii adda lafa kaayaa fi oo dhiisi jedhe si galee oo dhiisi si galee aman beeka dhuga roobsee nuti maal yoo nu bilisoomse maal qabame ati waan akkanatti amata dheeraa si gabroomsuuf beektaati walla isii fitnaa qabaansaa si galee adaba godhi sirraa beeti. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. كان جاب ربي برنامج خجي ربي. Ummanni tokko hanga isaan jijjiiramanii waan isaan keessa jiranirraa hanga jijjiiramanitti waan irra keenya san sanction irra keenya san akkamatti fufaa jaaban. Ameerikaan hanga ati sirrooytu hanga ati wal qixxaattee harka kannitutti sanction ni tuma fufa. Akkas jechuudha. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ummanni tokko hanqa waan keessa jiru san dhiisee harka kannee awwa yaa rabbi bakka nuti harka kannine salaataas ni salaannaa shubbisaas ni dhiifnaa sigalee nama biraatis dhiigee nama biraa gadi hin neeynu saba biraa akkana goona jennees bakka nuti dhiifnee jirra bira kunnee jettee hanga sirrooytutti fuudhee yoo si kan ganda daaraa goota sigalee tanaafuu nama garii kannaa kanuma keetirraa ta'e sigalee sani kannaa san gartee wanni godha duraan dursee aangoon tun takaaliqaati abbaa fedhe irra kaaya abbaa fedhe irraa buusu ka ati feetu irra taa'uun ta'u si galtii tanuma qofa calculation qofa kana beek calculation kana qofa bari ati nama ati feetu karra kaayachuu feetu hin ta'u ka rabbiin fedhuu rabbiin ka fedhe irra kaaya nuti maarreen nu haa rabbahu maarreen nu haa rabbahu deemsan ganda keessan geessi tapha ijoollee xixiqqishoo gartee horofa tapha ijoollee ka gartee fuutee irra keessuu sigalee san dukkaana keeti ka feete irra kaayyattu hattuu ta'us kana gartee biyya tana gartee aalama kana rabbiitu irra kaaya ka fedhe aangoon tasaati sigalee تؤتي الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء sigalee ka feete irraa fuuta mootummaa ka feete irra keessa waa kada tanaafuu jijjiiramni gaafa ati jijjiiramte wani cufti ni dhufti idan duuba waan obboleeyyan rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u rabbii nagaa walitti nu deebise ka gartee du'a dingata موت الفجأة du'a dingata odoo nuti waan takkan dalagatin saniin nun kuchiisin rabbii سبحانه وتعالى bikka kheyrii tana caqasuuf ariyaa nu fide rabbii سبحانه وتعالى kalaama isaa dhaggeeffachuudhaaf nu laaffise quraanni كلام الله tana gartee nama rabbii سبحانه وتعالى laaffiseef malee namni danda'u hin jiru ولكن ni agarta gabroota rabbii kanarra guddaa yoo waan maalaayaanii taate waan faayidaa isaan qabne taate guutee taa'ee caqasa ولكن waan faayidaa isaa qabu immoo hin caqasura ilmi namaa waan faayidaa isaa qaburra waan faayidaa isaan qabnetti fiigaa jechuudha. Suuratul Araaf qissaa Fir'oonaa fi Muusaa keessa jira Nabiyullah Muusaa عليه على نبينا الصلاة والسلام aayata 127. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض. أجايب دوبا إيه أما دبين غرتي غرا فرعون دبتي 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 waan jau je'ee duba لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف aboo yoonan harka keeysanii fi miila keeysan wal bira kuchiisee isin ciccirin arguuf teeysan adaaba rabbii Muusaatii fi kiyya jeen duba suuraa biraatti karra jabaadha jeen amma duba warri kun waan jaaniin وقال الملأ الملأ ummata gurguddaa صناديد ummata hawaasaan deemu gurguddaa ka waan isaan jaallafan buune ka waa dubbii isaan takkittii ja'an namni gartee miidiyaa fi ummanni cufti bikka meeqa sharaf warra sani وقال الملأ ummanni gartee ملأ ummanni hawaasaan deemu gurguddaa waan jaan من قومه من قوم فرعون ummata fir'aunaa irraa hay. Atazaru isaati ni dhiiftaa Muusaa, Muusaa fi waqooma uummata isaa warra isatti aman. Hay Muusaa fi Nabiyullah Muusaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Atazaru ni dhiiftaa ati isa yaa Fir'oona. Muusaa, Nabiyullah Muusaa fi waqoomahu uummata isaa warra isatti amane ni dhiiftaati. Liyufsiduu fil ardi, lafa akka balleeysaniif dhiiftaa? Dhiisuun qabdu. Hayyaa, ammaa dafii hidhii, ammaa ajjeesi. Akkas jechuu bara. Ammaa hidhii, ammaa ajjeesi. Ajjeesuu ni danda'a, hidhuu ni danda'a. Laa yastati, waan Rabbi jee malee. Fir'oonni waan Rabbiin katabe malee Nabiyullah Muusaa irratti waan kuta godhuu danda'u. Liyufsiduu fil ardi, akka lafa balleeysaniif ati dhiiftaa Muusaa fi warra isatti amane. Wayadharaka, ey Muusaan akkasi dhiisu. Wa ahliyataka, sii fi rabboota keetillee akka dhiisu. Sa duuba Fir'oonni anaan Rabbi ja'a. Rabbiin Fir'oonni inni qabu kun kami? Laal kunoo. Wayadharaka wa aaliyataka aaliya. Fir'oonni sanama qabaa? Ee, sanama qabaa jaan. Abdullah ibn Abbas waan jedhu, kaana ya'budul baqra, loon gabbara. Eenyu? Fir'oonni akkas ja'a Abdullah ibn Abbas tafsiira irra fide. Walaakin wanni kun gartee qissaa Israa'iliyyaa irraa himu maalii warri tafsiiraa ni fida. Sanada sahiyaatti Fir'oonni loon gabbaraa waan hadiisa sahiyaati irra dhaabbanne hin qabnu. Immoo waan ja'an isaan, atazaru ni dhiiftaa Muusaa fi waqawma uummata isaa, liyufsiduu fil ardi, lafa akka balleeysaniif. Ifsaadul ardi ilaaladhu ati, yoo Rabbii kee, Rabbii tokkicha yoo gabbarte, tufsidul ardi akkas ilaaladhu. Yaa ikhwaan, ilaala waan amma Awurooppaa fi Westernii jirtu laal. Namni Rabbii tokkicha gabbaru, namni gartee ani waan geeyis hin fedhu, zinaas hin fedhu, walaaqachuu hin fedhu, masgiidumatti hin deema namni jee, shororkeessaa gartee mujrima bada, yufsidul ard, lafa balleessa. Namni immoo gartee dhiiraa fi dhiira wal fuudhu, dubartii dubartii wal fuudhan, zinaa godhan, farshoo dhugan, waan fedhu godhu san smartii warra magaalaati jabaa. Al-aksu bil-aksi ilaaladhu. Firoona gartee Rabbi ani Rabbi jee na gabbaraa jiru. Firoona sanama manaa qabu. Lam yufsidil arda. Innamaa afsada, namni lafa balleeyse eenyu akka isaaniitti? Nabiyullah Muusaa fi warra Nabiyullah Muusatti amane. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laal waan isaan jaan. Atadaru Muusaa, Muusaa dhiiftaati. Wa qawmahu, ummata isaallee dhiiftaati. Liyufsiduu fil ardi, akka lafa balleeysaniif. Wayadharaka, akkasi dhiisuuf Muusaan. Waaliyataka, rabboota keetillee kaati gabbartu. Amma dubbate Firoonni, qaala waan jee, sanuqattilu abnaa'ahum, dhiira isaanii qaqqaluuf teenya. Eega akkana fedhan warri Banii Israa'el, dhiiga isaanii qaqqaluuf teenya. Ilmaan isaanii, dhiira isaanii qaqqaluuf teenya atti dhiisa. Eega gartee tanaan dhufan ni garsiifna duuba. Eega tanaan dhufan. Sanuqattilu, qaala waan jee, sanuqattilu abnaa'ahum, dhiira isaanii qaqqaluuf teenya. Wanastahyii, ni dhiifna, nisaa'ahum, dubartii isaanii ni gabroonfanna, aadaleeyduu mana keenyaa taatu. Sigalee maadaamiin teenyaa ajajju. Daleeyduu mana keenyaa godhannaa dubra Banii Israa'il tafeenees akka feene goonaa. Akkasi gabroota mana keenyaa godhan. Wanastahyii nisaa'ahum, wanastahyii ni gartee ni dhiifna. Nisaa'ahum, dubartii isaanii ni gabroomsina. Wa fawqahum qaahiruun, wa innaa nuti, fawqahum, fawqa Banii Israa'il, qaahiruuna, danda'o isaanii oli, nuti isaanii oli. Eega akkana taatee Muusaa lafa balleeysuu fi isaas warra isatti amanees hin dhiisin jaaniin. Qaala Muusaa, Nabiyyullah Muusaa waan jedhu laal. Qaala waan jee Muusaa, Nabiyyullah Muusaa, liqawmii, ummata isaatiin. Nabiyyullah Muusaa humna hin qabne. Nabiyyullah Muusaa ka waan takka hin qabne illaa Rabbii tokkichaa isaa malee. Ummata waa xiqqootti amanu jira. Filoora xiqqoo harkayyuu jira. Filoorri Nabiyyullah Muusaan qabu waa xiqqo. Ka Firoonni deemuun hangan qabu. Mootummaa miti, waan takka humna hin qabu. Rabbii tokkicha qofa qaba Nabiyyullah Muusaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Qaala waan jee Muusaa, Nabiyyullah Muusaan, liqawmii, ummata isaatiin, ista'iinuu billaah, Rabbi irra gargaarsifadha. Ista'iinuu billaah, aboo Rabbi irra gargaarsifadha. Wasbiruu, obsaa, obsa, obsa, obsa qabaadha. Abshiru, Rabbii subhaana wa ta'ala Firoona alaakeeti. Aangoo tana yaa warra banii Israa'el isin harka kaa'u ta'a Rabbiin. Immoo waan isin gootan laaluu ta'a. Isin bilisoomsuu ta'a Rabbiin. Isin bilisoomsuun haqiiqatan haqiiqaa waan dhugaati. Qaala waan jee Muusaan liqawmii ummata isaatiin ista'iinuu gargaarsifadhaa billaahi Rabbitti. Ista'iinuu billaah. Wasbiruu obsaallee obsa qabaadhaa. Akkana nuti maarree taane nuti akkana hin ja'inii obsaa. Inna al-arda aboo dachiin tun lillaahi ta Rabbiiti. Ta firoonni asii gartee ta firoonaati miti dachiin. Biyyi ta firoonaati miti. Dachiin ta firoonaati miti. Warri Gibxii asii dachii teenya biyya teenya sigalee biyya teenya siiriin baasuu deemani maarree ka ja'an kanaa mi dubbiin. Inna al-arda lafti lillaahi Rabbiif taate. Yuurisuhaa ni dhaalchisa Rabbiin man yashaa'u nama fedhe. Mee qaraatii fudhadhu asirraa. Fir'oona gartee warri Gibxii kakkana banii Israa'el kana jibban Rabbiin fuudhee banii Israa'el harka kaa'e. Akkatti harka kaa'uu si ilaalati. Ni ilaala Rabbiin lafti gartee ta Rabbiiti. Biiti ta Rabbiiti. Rabbiin abbaa fedhe irra kaaya. Abbaa fedhe irraa mulqee irraa darba. Angoolleen akkas. Angoon akkasii biiti lafti akkas. Abbaa fedhe irra kaaya Rabbiin. Kuni maxxeedhaa, kuni akkanaa, kuni jinnii, kuni maaree. Ee ati odoo magaalaa keessa teessee afaan tuultee teessee warri biraa ka baadiyyaa dhufee dalagatee si olitti nama ta'a. Teesseetuma gartee ati maxxee jechuun dalagaan teessan. Inna al-arda lafti lillaahi ta Rabbiiti. Yuurisuhaa ni dhaalchisa. Man yashaa'u nama fedhe min cibaadihi gabroota isaarraa. Wal caaqibatu booddeen lilmuttaqiina booddee warra Rabbi sodaatu ta warra Rabbi sodaatuuti. Booddeen ta warra Rabbi sodaatuuti abshiruu jeen Nabiyyullaa Muusaan. Abshiruu isaa tana ta inni irra ja'u tana waa dhaga'utti hin jiran isaan. Ta Nabiyyullaa Muusaan ja'u tana waan dhaga'in isaan. Waan jechuun ta'an dhaga'i. Qaala waan jee Nabiyyullaa Muusaa liqawmii ummata isaatiin hawaasa isaatiin ummata isaatiin ista'iinuu billaah aboo Rabbi gargaarsifadhaa wasbiruu obsa Rabbuma gargaarsifadhaa obsame inna al-arda dachiin tun lillaahi ta Rabbiiti ta firoonaati miti biiti ta Rabbiiti biiti ta firoonaati miti galaa. Inna al-arda lafti lillaahi Rabbiif taate. Yuurisuhaa ni dhaalchisa Rabbiin man yashaa'u nama fedhe min ibaadihi gabroota isaa. Walaaqibatu booddeen walaaqibatu mahmuudatu booddeen faarfamtuun booddeen gaariin lilmuttaqiina warra Rabbi sodaatuuf. Amma gizee Nabi Muusaan akkana jeen dhaggeeffataniituma qaaluu waan ja'aniin qaala qawmu Muusaa ummanni Nabiyyullaa Muusaa waan ja'anii yaa Muusaa Uuziinaa min qablu nuti odoo ati hin dhufinillee gabrummaa keessa jirra. Akkasi. Odoo ati hin dhufinis gabrummaa firoonaa jala jirra. Nuti warri banii Israa'el gosti teenyaa jechuudha. Eega ati dhuftees kunoo wanni nu jijjiiramte hin jirtu. Maaluma duuba? Dubbiin jabdu. Qaaluu waan jaaniin ay qaala qawmu Muusaa. Min banii Israa'iil li Muusaa. Ummanni Nabiyullaa Muusaadha. Baniin Israa'iil Nabiyullaa Muusaa waan jaaniin uuziinaa. Yaaboo hedduu rakkifamne. Hedduu nu gabroomse Fir'oonnini. Ummanni kun nutti hin hambifne. Sigalee? Uuziinaa min qabli an taatinaa. Odoo ati nutti hin dhufinillee hedduu rakkifamne, hedduu gabroomne jaaniin. Wa min ba'di maa jiitanaa eegaa ati dhuftees waan nuu jijjiirame hin agarre. Jijjiirama hin garre nuti. Ah? Jijjiirama hin agarre. Wa min ba'di maa jiitanaa eegaa ati nutti dhuftellee nuti gabrummaa keessa jirra odoo ati nutti hin dhufinillee gabrummaa keessa jirra firoonni kana nu godhe qaalu waan jaaniin uuziinaa rakkannee jirra hedduu rakkifamne min qabli an taatinaa odoo ati nutti hin dhufin wa min ba'di maa jiitanaa eegaa ati nutti dhuftellee rakkoo keessa jirra. Qaala waan jeen Nabiyyullaa Muusaan duuba gartee garaan isa badee ah qaala waan jeen asaa rabbukum asaa dhugaadha haqiiqatan dhaggeeffadhu mee qajeelatti Rabbiin akkatti beeksise laa Nabiyyullaa Muusaa qaala waan jeen Nabiyyullaa Muusaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Asaa rabbukum, asaa haqiiqatan dhuga, rabbukum rabbiin keessan, an yuhlika aduwwakum, adawwii teessan Fir'oona ajjeesee halaakee fixee, wayastakhlifakum, bikka isin buusa. Aangoo Fir'oonaa irraa mulqee isin kanna. Fir'oona ni halaaka. Adawwiin teessan dhumuuf teeti, shishim shim taate adawwiin teessan. Walaakin rabbiin biyya fuudhee isin kannaa, dachii tana isin dhaalchisaa, isin laala duuba. Isin laala. Baxraantanii waan feetan itti gootanii irra shubbistanii akka feetan taatan moo sigalee? Egaa irra shubbistanii irra baxraantanii akka feetanitti gartee irra walliftan moo sirri rabbi gabbartanii isin laala. Isin laala. Idan qaala waan jeen, Asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum, asaa dhugaadha, rabbukum rabbiin keeysan, an yuhlika aduwwakum, adawwii teeysan balleeysuun dhugaadha jeen. Wayastakhlifakum, bikka isin buusuun beekama, fil ardi, lafa tana keessatti. Fayanzuru, duuba ni ilaala. Fayanzuru, ni ilaala rabbii subhaanahu wa ta'ala, kayfa ta'maluuna, waan isin dalaydan laala biyya isin harka kaa'ee, waan isin gootan laala biyya isin harka kaa'ee, angoo isin kanneeti waan isin dalaydan laala. Nama miitammoo, saba biraan miitammoo, saba biraa ni ajjeeftammoo, nagayaan salaata salaattammoo ni shubbistanii, rabbiin isin harka kaa'e. Dubbiin ummata keenyaatiif itti banii Israa'el akka takka ilaaladhu. Warra gartee warri banii Israa'el kun warra gartee Muusaadhaan "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa" warra jeen. Deemi gartee siifi rabbiin kee deemaa lola. Sigalee siifi rabbiin kee deemaa lola, lafa eega bilisoomstan booda nu yaama jaaniin. Sigalee namuu gartee bikka fedhe tattaa'ee taa'ee paastaa nyaatee waan fedhe nyaatee biitii garta bilisoomtee gallaan hin taatu. Hin taatu. Hin taatu wanni akkasii. Dubbiin akkasiin dalaytu. Idan waan jeen Nabiyullah Muusaa qaala waan jee qaala casaa rabbukum an yuhlika aduwwakum, rabbiin gartee haqiiqatan, asaan quraana keessa haqiiqa, dhugumatti rabbiin gartee adawwii teessan ni alaakaa sigalee, adawwii teessan shishim godhaa, wayastakhlifakum, bikka isin buusa, wayastakhlifakum fil ardi, lafa tana bikka isin buuseeti, fayanzuru kayfa ta'maluuna, waan isin dalaydan gartee isin laala. Tanaaf Sheekh Muhammad Amin Karroodha suuruma Araaf tanarratti rabbi raamataa godhuu fi jannata firdoosi rabbi haa qananiisu, aalima ajaa'ibaati. Waan jee beeytaa? Istib'aada gartee gabrummaa fir'oonni banii Israa'el gabroomse, gabrummaa akka gartee banii Israa'el gabroome nam tokko hin gabroomne je. Illaa istib'aada gabrummaa akka gartee Oromoon gabroomte nam tokko hin gabroomne je, illaa istib'aada fir'oona li banii Israa'el yoo taate malee je. Gabrummaa baniin Israa'el sigalee fir'oonni isaan gabroomse yoo taate malee gabrummaa badduudhaa je. Gabrummaa badduu ummata yoo biyyatti kananii shubbisu sigalee warri banii Israa'elis itti wallaale tara takkanii shubbisan. Awwa deemaa biyya bulchaa silaa milaniyaamii wali qabaniituma shubbisu, daansii taphachuu. Daansii maa faayidaaf tafii abbaa? Daansii maal maali? Daansiin zalaalam aruuza fuutu daansii, maarree fuutu daansii. Sigalee adaban qabdu, ibaadaa rabbiin beeytu, rabbiin hin beeytu. Yoo rabbi waa sikkanne daansiidha ta'e, aruuza gartee fuutu daansiidha. Aruuzni keessaniis eegale, aruuzni keessan ka munkaraadis eegale. Na'uudhu billaahi min alkhudraani fi daareen. Idan an yuhlika aduwwakum, adawwii teeysan balleeysuun, adawwii teeysan shim godhuun beekama. Wayastakhlifakum, rabbiin bikka isin buusa, fil ardi, lafa tana keessatti. Fayanzuru, garteen ilaala, kayfa ta'maluuna, waan isin dalaydan ni ilaala rabbiin takka takkatti, waan isin gootan isin laala. Yaa warra banii Israa'el, amma gartee bilisummaa bilisummaa jettanii maraattanii, yaa warra banii Israa'el, rabbiin gartee adawwii keessan alaakee isin bilisoomsee isin laala, isin laala. Ogguusan gartee daaraa taatanii jechuudha. Aya. Idan duuba. Waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, walaqad akhaznaa didan. Duuba didan. Rabbiin bilisummaatti kannee maal godhee dadhabe. Sigalee warra banii Israa'el maal godhe? Rabbal izzati wal jalaal azaabatti buuse. Laala, uummata tokko itti kanna, aangoo itti kanneeti, bilisummaa gartee jaantana itti kannee, waa xiqqoof laala ni didanii, itti wallaalanii, fuudhee jiruutti qaaleessee, kaan ajjeesee, kaan hidhee, kaan maal godhee, jiruun itti qaalooytee, jiruma yaadanni bilisummaa fi jinni ati odeessitu quban qabunni jiruutti qaaleessee, manni kiraa toophii maali, sigalee midhaan kana awwaanniissatti gallakkisee, sigalee daaraa godha. Laata, warra banii Israa'el dhaggeeffadhu, teenyarra geessi. Walaqad la wallaahi akhadnaa ni qabne aala Fir'aawna bisiniin. Laalladhu, mootummaa baxraana akka Fir'oonaa kana, mootummaa baxraana akka Fir'oonaa kana akka inni godhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Baxraana nama gabroomsu, baxraana akka malee nama godhu, sigalee mootummaa zulmii amata 30, amata 40, amata maarree, amata 20 sirra ta'a. Yoo ati dubbatte hidha, yoo ati dubbatte qawu galawu. Sigalee Fir'oona daaraa godhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala didee, Muusatti amanuu didee, baxraanee maayii irratti gandaa isa baasee bishaanitti talaaqe. Odoo inni jiru immoo gartee azaaba Rabbiin itti buuse dhaggeeffadhu mee. Laal, waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaqad la wallaahi akhadnaa ni qabne aala Fir'auna, Fir'aunaa fi gartee warra isatti amane ni qabne, bisiniina abaariin. Bisiniin abaarni beeytaami, abaariin daaraa goone. Wanaqsin min athamaraati, wanaqsin min athamaraat, midhaan qax sigale akkamma addunyaa godhan agartuu. Qamadii lola Yukreenii fi Raashiyaa, qamadii biyya hedduu beela jira, biyya hedduu gaagaamarra jira. Lolli kun yoo kanatti fufe biyya hedduu beelawaa jedhanii gartee lubbuun asit dhufteef. Biitummaan Islaamaatu taphatti qamadii Yukreenii fi Raashiyaa irraan bittu. Biyyi tokkichaan gartee khubzii jedhanii biddeena kana tokkichi saddeen nyaata, daabboo saddeen nyaata. Galee qoonqoo sin xiqqeessanii. Idan walaqad la wallaahi akhadnaa, walaqad la wallaahi akhadnaa ni qabne aala Fir'auna, Fir'aunaa fi warra isatti amane bisiniin, magaalaa Masrii tana gartee beelaan, siniin abaariin daam goone. Wanaqsi min athamaraat, midhaan xiqqaata. Sigalee ka duraan daabboo saddeen nyaatu takkaa warkachuun akka jaba. Sigalee takkittii sana hayyoon ilm dubrasii sadii afurii hojii adda kukkutatan. Sigalee وهكذا لعلهم يذكرون، لكي يذكرون، akka gorfamaniif, akka gorfamaniif waan kana goone. Duba ni gorfamaniire. Maal gorfaman? Alla yaa Rabbi, gartee nu dhaqa, bakka agarree dubbiidhaa, bakka irra nu dabri, uliitti hin deebinu, badii teenya irraa deebinee hin beekan. لعلهم يذكرون جاء ربي سبحانه وتعالى. فإذا جاءتهم الحسنة، laal amma warri Fir'oonaa kun, warri paartii gartee kufrii kun waan isaan jaallaladhu. فإذا جاءتهم, wayta isaanitti dhufte, الحسنة gaariin, ooyiruu qotatanii maal je'anii, sigalee midhaan isaanii tolee, qamadiin toltee, ala kuduraaleen tolee, biyya alaatti ergatanii, maallaqni doolaarri as deebi'eef, maal je'an? قالوا waan je'an, لنا هذه, tun teenya boo, lafaanee finnee bar ja. Sigalee bunaas biyya alaa ergatee, maal je'ee, doolaarri wayyaawee, midhaan gartee ala lafti quufa kaaba roobiniif waan biraa. قالوا waan je'an, قالوا waan je'an, لنا هذه, tun teenya boo, katti lafaanee dareen ilaalmee ja. Haya, وإن تصبهم, yoo isaan tuyte yoo, سيئة, rooba dhabanii, sigalee beeltii isaan fixxee, roobni dhabamee, sigalee beelaan Rabbi isaan fixe, maal jedhan? يطيروا بموسى, eeguma Muusaa fi ummanni isaa kun nu dhufan akkana beelti nu fixxe jaan. Muusaa faanan tol faanaddoo Nabiyullah Muusaa baanan, عليه على نبينا الصلاة والسلام. Eeguma mootummaan tun dhufte beelti nu dhufte, mootummaan tun eega dhuftee gartee lafti cufti qaalooyte. Aboo, hawaa qaaleysu Rabbi, hawaara kisheessu Rabbi gowwa ummat sitti maa ollaami. Galee wanni cufti chaansii hawaa qaaleysu Rabbi. Ka waa rakisheessu Rabbi. Waa laa shakka fi daalik. Sigalee ka nyaata ol qaaleessee ol kaasu isa. Ka beenziila qaaleesseefis Khaaliqa warra gurguratuuf. Carraa warra gurguratuuf. Dalagaa Rabbiiti. Wanni Rabbiin quban qabne takka hin jirtu. Takka hin taatu. Akkasin beeki. Akkasin beeki. Idan tanaafuu wayita sitti tolte dalagannee finneetta. Wayita sitti hammaattee jiruu si qaaloytee gartee manni si qaalee mootummaa amma dhufte tan mootummaa zaalima tan mootummaa tanaa deema mootummaa tanaa akkana jiru nu qaaleessa. Ee sheekhi yaxxayyaruu bi Muusaa waan nabiyullah Muusaan dhufeef kunoo eeguma inni dhufe gartee jiruu nu qaaloyte. Nabiyullah Muusaan gartee faanaddoodha maarreen akkana. هذا لا ينفع وهذا سياسة من؟ سياسة فرعون. Laal mee siyaasaa amma jirtus laale tusii siyaasaa khaaliq makhluuqaa siyaasaa makhluuqaa laal jiruu qaaleessee maal godhee maal beektaa biitii gurguddoon maal gooti nama ajaja isaanii dide jiruutti qaaleessan maal godhuuf uummatatti kaasuuf uummanni maal godhee eega kun dhufe jiruun nu qaaloyte maali kitaaba siyaasaa firoonaa tana beekanii gizee isin hin jennu addunyaan nun dhageessuu mee dhageeffadhu kunoo. Seelee fuudhanii gartee jiruu qaaleessan waan cufa ol kaasan. Seelee mooticha irra jiru kana irraa darbuu fedhan. Mootota addunyaa akkas godhanii barra gare. Walaa bikkayyu. Amma Awurooppaan tun gariin hiriira ba'uun turre. Nuti hin barbaannuu jiruu nu qaaleessitanii neetoo fi jinniin beeynu jaanii hiriira ba'uun turre. Hiriira ba'anii turan biitti gariin. Tumanii cafaqanii gartee adda facaasan malee Awurooppaa tana keessa. Awurooppaa tana keessa neetoo fi jinniin beeynu jiruu nu qaaleessitan jaanii bu'ii nurraa jiruu qaaleessite mootii isaaniitiin. Sigalee waan akkanaa jira ati miidiyaa quban qabdu hin laaltu. Fayizaa jaatu wayita isaanitti dhufte alhasanatu hasana. Ooyiruun toltee midhaan tolee tujjaaranii wanni cufti tolte qaalu waan jaallanaa haadhii tana dalaynee finne moo paa ikonomii ilaalme ismaartummaa teenyaan tana finne jaa. Wayin tusibuhum yoo isaan tuyxe sayyi'atun roobni dhabamee abaar daaraa godhe yaxxayyaruu bi Muusaa. Awoo Muusaan boofaan addoodha eeguma inni dhufe kunoo abaar nu bu'e. Eeguma inni dhufe Nabiyyullah Muusaa abaaranii bara. Waman ma'ahu warra isaa waliin jiru. Alaa dammaqaa innamaa xaa'iruhum faanaddummaan isaan odeeysan tun cinda Allaahi cufti haadaa qadaru min Allah gaafa isinit tolchees gaafa isinit bal'isees rabbumaa isinit bal'ise gaafa abaar isinit bu'ees dalaguma rabbiiti kullun maktuub inda Allah khalaas tana barsiisuu fedhe tanatti hime booleeyso jiruun gaafa maarreetti irra wayyaadha gaafa minxiqishoo kuni gartee jiruu nu qaaleyse kuni maali haadaa kullu maktuub inda Allah dhiisi waswaasoo kee waswaasa kee dhiisi sigala yaa'ii tee dhiisi jiruu qaaleyse maarree godhe westerniitu ergaame sigala wooma isaan ja'an gartee gabbee dubbatanni irra kaayyate hin beeku haadha miskiin cufti rabbi biraa quufninis beeltinis abaariis sigalee balloonis rabbi biraa ta'uu hin beeku inni qul kullu min indillah cufti rabbi biraa yabba alaa dammaqaa innamaa xaa'iruhum faanaddummaan isaan odeessan gartee inda Allahi waan rabbi biraa ta'e sigalee waan rabbi biraa ta'e dhiisaa jii waswaas walaakin aksarahum laa yaalamuuna aksarahum walaakin aksarahum walaakinna aksarahum jee rabbiin walaakinna aksarahum irra guddaan isaanii laa yaalamuuna hin beekan akkas mootiin nu kana nu godhe maarree kana nu godhe jechuu malee irra guddaan isaanii quufninis beeltinis rakkoonis balloonis rabbi biraa ta'uu hin beekan akkam isaan goona qajeeltuu rabbi si ballisa sigalee jiruu bareedduu jiruu akhlaa qabdu san jiraatta tanaaf waan ja'un duuba gartee qaalu waan ja'an mahmaa taatinaa bihi amma gaaran amma aaran amma waan isaan jaalaaran هذا إخبار من الله تعالى عز وجل عن تمرد قوم فرعون نبي الله موسى متى جباتشو سالي لالتي نبي الله موسى عليه على نبينا الصلاة والسلام وان جانين قالوا وان جان وقالوا وان جان قوم فرعون أمني فرعون وان جان وقالوا وان جان مهما تأتينا به يا موسى وان فيتيون دفت من آية آية الراموجزة litasharanaa ija teenya siirii godhuudhaaf litasharanaa bihi bihaa jedhanii ilaalme yaa ikhwaani ilaalame. Litasharanaa bihaa, sihrii nu godhuudhaaf waan feete yoo fiddee dhufte, feetu ulee fidi, feetu harka fidi, feetu maal fidi, waan feete fidi. Ha? Famaa nahnu laka bimuuminiin, siin amannu Muusaa, maal fiddamee jedhaniin. Siin amannu, abadan hin qeeballu. Maaliif? Siyaasaa Fir'oonaatiin guutaman, bitamanii jiran. Warri gurguddaan kun warra gurguddaa kanaa ja'a. Warra gurguddaa kana bitee jira Fir'oonni. Laal. Warri ummata irraa haasa'u eenyu? Sanaadiitu kan ummata gartee gurguddaa kana malaa warra jaamu kana. Warra kana Muusaa waan jaaniin, waan feete yoo dhufte Muusaa jaaniin. Siirii nu godhuuf waan feete, muujizaa feete yoo fidde, nuti siin amannu jaaniin. Hin amannu abadan. Ma nyaatan, waan fudhatan fudhatan. Firoonni itti dhawe, akkaawuntiitti waa darbeef. Akkasii bar waaza min akbari siyaasatu Fir'oon. Akkaawuntii waa darbee fi hoogaa nurraa Muusaa kana dubbadhaa baqa miidiyaa. Jarri kunoo miidiyaadhaa gabba'an jechuudha. Sigalee miidiyaa amma beektaa, miidiyaatti gartee baay'ata baaftee onni gootaa, miidiyaan kijibaa jettaani bara hafarsaa kijibaa. Kijibaa hafarsaatti deddeebi'aa dubbadhaa, dhugaa taati jechuudha. Akka miidiyaa westernii godhu kana. Sigalee miidiyaan kataraa beekadhu. Katara. Amma jarri kunillee yeroo sanin miidiyaa waan hin jirreef uummataa gabbee dubbata. Miidiyaa ifiifuu. Qaaluu waan jaaniin. Mahma qaaluu waqaaluu waan jaalli Muusaa, Nabiyullah Muusaan, mahmaa ta'atinaa, waan feeteen kottu jaaniin. Sigalee? Ayyu aayatin ji'tanaa biha, aayatuma feete, mahmaa ta'tinaa, waan feetee yoo dhufte, bihi min aayatin, min ayyi aayatin, aayatuma feete, muujizaa feeten, litasharanaa, gartee biha, isii tanaan nu dhamaasuuf, falfala nu godhuuf yoo dhufte, famaa nahnu laka bimu'miniin, siin amannu, maal fidde, hin amannu, siin amannu. Amma wayta isaan akkana ja'an, ejjannoo isaanii tana beeke Rabbiin maal isaan godhe? Faarsalna aleehim xuufaan. Xuufaana jechuun laal bishaan humna qabu ka ajaa'ibaa, sunaamii garteemi. Sigalee maa'un kasiir jechuun, xuufaana jechuun bishaan hedduudhaan Rabbiin isaan alaake. Bishaan itti gad lakkise. Kushiinaa keessaas bishaanuma buq ja'a. Bikkayyuu bishaan baxala godhe achi. Umaa isaan hin goone, ilaaladhu. Bishaan itti gad lakkise. Bishaan itti gad lakkise. Akka sunaamii bar bishaanii fixe. Jara kana bishaanumatti gad lakkise. Fa'arsalna alayhim xuufaan. Xuufaan bishaan itti gad lakkifne, wal jaraad, awwaanniisa ni beeytaami. Awwaanniisa gartee ooyruu namaa tana takkittii irra dhufe xam godhee kutu. Awwaanniissi si dhufnaan, bikka takkaa si gad lakkifnaan, eenyu of awwaannisa kan? Rabbi subhaana wa ta'ala. Awwaannissi maas ni nyaadhama. Uhillat lanaa meeytataani waddamaani, sigalee meeytaan lama, baktiin wanni gartee ifiin du'e lama sigalee nuuf halaali. San maali jennaan, awwaannissi yoo ifiin du'e kiiloo ammaarratteetuma abbaa kiyya nyaatta, foon isaa mi'aawa jaan. Qurxummiin bishaanii gizee baate ni duuti. Ifiin duute, awwaannisa ifiin du'e, qurxummii ifiin duute nyaachuu dandeessa. Waan biraa ka ifiin du'e immoo nyaachuun dhorka. Fedhu lukkuu, fedhu re'ee, fedhu maal. Sigalee? Wal jaraad, awwaannisa itti gad lakkise, midhaan isaanii xam godhee fixe. Wal qummalaa tana warri gariin hin jire jaan. Wal qummalaa warri gariin daanayoo. Amma raammoo ooyiruu gad lakkisan takka garteemi. Daanayoo fi raammoo midhaan isaanii dam gootu. Xulup. Sigalee ikonomii dha'uu deemaa ber, laaladhu. Laaladhu illaa biitii gartee addunyaa westerniin akkana baratte. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Fir'oona gartee mujrima ana rabbukumul aalaa jedhu Nabiyullah Muusaatti ergee, aboo amani je'ee gizee dide maal godhe Rabbiin? Ikonomii Fir'oonaa dhawe. Dhaggeeffadhu ijoollatti. Ikonomii Fir'oonaa dhawee cabse Rabbiin. Yoo fedhees akkama cabsuu danda'a, beekadhu, akka ati qaraatii irraa fudhattuuf. Tanaaf amma biyyittii gurguddoon westerniin tun biyya takka wayita dhawuu fedhan ikonomiidhaan dhawan. Sanction irra kaayanii, maarree sirra keenye, maarree waliin hin dalagina. Fakkeenyaaf fudhadhu Raashiyaa tana. Lola Raashiyaa. Raashiyaa gartee if jala cabsuuf dadhaban. Sanction meeqa irra kaayan beektaa? Wixina meeqarra kaayan beektaa? 10,000 irra jira. 10,000 ol. 10,000. Sanction 10,000 jechuudha. Seelee ka gaazaatii fi uraniumii fi kanaan ni dadhabde immoo Ameerikaan guyyatti $1 billion uranium irraa bitatti. Raashiyaa irraa Ameerikaan. Waan gartee sirriitti miidiyaan gartee dabarsuu beekadhu. $1 billion gartee amata guyyatti uranium irraa bitatti Raashiyaa irraa. Uranium irra sanctionan keenye waan biraa irra keessa. Faayidaa isii irra hin keessa isiin. Gaaza gizee bikka biraatii qopheeffattee bikka biraatii gartee kaysii dhaabdi. Uummanni kaan akkamitti dhaabaree? Seeree? Ikoonomiin akkana dhaggeeffadhu qajeelatti. Ikoonomii sanction hoyta jaan. Sanction akkanatti irra kaa'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Fir'oona fuudhee ikoonomii isaa dhawe. Isaanis jarri westernii walii galanii ikoonomii gartee Raashiyaa dhawan. Ikoonomii akka isaan dhawan san taate hin taane, hin dandeenye. Ikoonomiinis hin dandeenye, waraanaanis hin dandeenye. Harkaa faxalag jette. Waa jarri kun asirraa baree jechuudha. فأرسلنا عليهم طوفان jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, طوفان ماء كثير jechuun bishaan hedduu, والجراد awwaanniisa, والقمل daanee hojiin feetu, raammoo hojiin feetu, injiree jiin warra injiree fassaree jira, والضفادع raachanii beeytaa maka bishaan keessaa quququququq jedhu san, quququq jedhu, والضفادع raacha gartee gallakkise. Magaalaa nyaata maal ta'anii keessa gartee siree isaanii cufa raachuma gizee ol kaan raachumaa jira. Sigalee akkas godhee jedhu, والدم dhiigatti gallakkise. Laal, bishaan isaanii akka jiru dhiiga deebi'e. تسع آيات gartee waan ajaa'ibaa. والدم آيات مفصلات aayata gartee waa cufa adda baaftu. فاستكبروا if guddisan, وكانوا قوما مجرمين ummata mujrima ta'an duuba. Galee ummata mujrima ta'an. Idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ikonomii Firoonaa daaraa godhe. Firoona ikonomii isaa daaraa godhe. Akkamattis Rabbiin isaa dhabamsiisuu ni danda'a. Walaakin akka ati barnoota irraa fudhattuuf nama jabaa tokko dura ikonomii isaa dhoyita. Sigalee malaan ilmi namaa akkasitti irraa barate. Walaakin immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ikonomii Firoonaa odoon tuynees ganda guutuu balleessuu danda'a Rabbiin. Immoo si barsiisuu deema. Baradhu irraa siyaasaa baradhu. تعلم هذا سياسة عالم siyaasaa Firoonni gartee fi siyaasaa Khaaliqaa tana baradhume. Siyaasaa Firoonaa tanaas bari, zulmii dhiiftaa. Siyaasaa Khaaliqaa immoo bari, adilii bartaa, haqa barta. Siyaasaa Khaaliqaa gizee barattee haqa baratta. Haqaan nama gartee bulchuu baratta. Haqaan deemuu baratta. Nama kana cufa ija takkaan laaluu baratta. Saba cufa ija takkaan laaluu baratta. Sigalee? Saba cufa ija takkaan laaluu baratta. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابين. Sigalee keemaarree gootee kee faarsitee kanamaa gizee arrabsitee keetillee siif arrabsan kaa. Gabbaanii si arrabsan. فاستكبروا if guddisan, وكانوا قوما مجرمين ummata mujrima ta'an. ولما وقع عليهم الرجس، ولما وقع أي نزل عليهم إسان الرجس أي العذاب وعذابني ويتربوا ها قالوا وانجا يا موسى دل هو وقع عليهم الرجس عذاب بيكدو لا لا دو bishaan azaaba Rabbiiti, awwaannisi azaaba Rabbiiti, والقمل raammoo midhaan nyaattu taate, daana yoo taate, maal taate safassaradhu, والضفادع raachamoo maal jettaniin, والدم dhiini dila kana wayta Rabbiin itti buuse amma harka kan nuu deeman ilaaladhu. Bakka ikonomii wanni goonaa bakka nurraa kaasaa. Si galee? Muusanni amannaa bakka nurraa kaasaa. Barsiisuufi bar Rabbiin barsiisuuf. Si galee? Amma maal godha jechuu? Maal godha? Mee dhaggeeffadhaa yaa jara keenya, dubbii Banii Israa'elii, dubbii Rabbii subhaana wa ta'ala godhu tanaa fi ta Firoonaa laali walitti. Warri banii maal jaa? Warri Firoonaa bakka nurraa kaasaa, bakka ni qeeballaa Muusaa. Si galee? Mootummaa wayita sanction gamanaan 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 darbite mootichi harka kannaa jechuudha. Waan akkanaa akkanaa farrame farrame zigaa ni farrama farrame zigaa waan akkanaa ni gootaa mi'ee, waan nuti jennu ni gootaa ee ni godha, irraa kaasan jechuu sanction. Amma si galee? Si galtee dubbiin? وهذا من أكبر سياسة المخلوق siyaasaa makhluuqaati. Rabbiin fuudhee bishaan isaanii dhiiga deebise, dhiiga dhuganii bishaaniin daaraa isaan godhe, awwaannisi nyaata isaanii dam godhe, ikonomii isaanii muxuq. Dhumatte. Maal jaan amma? Walammaa waqa aleehim, wayta isaanirra buute maal jaan? Arriisu qaaluu yaa Muusaa uduu lanaa rabbaka. Muusaa, Rabbii kee nuu kadhadhu, bakka እናምናለን ምን አይነት ነገር ነው? Si galee? Bimaa ahida indaka. Bika biraa maal jaan? Yaa Muusaa, ni amannaa, bakka nurraa kaasi jiinirraa. Sanction kaasaa, bakka nurraa. Waan isin jettan ni goonaa, kanaaf si farramnaa, farrim izaa farrim izaa farrim izaa farrim. Khalaas, sanctioniin ni kaati. Waan nuti jennu godhi, yoo waan nuti jennu goote sanction sirraa kaafna, gartee wixina. Bakka aniin godhaan irraa kaasa, uummanni kiyya miskiina. Ani waan akkanaan danda'u. Hogguu san gartee akkasitti ambarakkakanii dhukkeessi kaasanii akkasi godhan. Westernii waan isiin nama gootu agarre. Afrikaa fa'aa akkuma kubbaatti taphatan. Afrikaa fa'aa akkuma fedhan godhan. Namni isaan harkaa ba'u nama ikoonomiin jabaa qofa. Nama gaasa qabu. Nama albuuda qabu. Nama waan jajjabduu, waan gartee addunyaarra beeka, gartee waan jajjabduu guyyaa maallaqa miliyoona meeqa galchuuf jala siqaniituma irraa xuuxan malee humnaan ittiin deeman. Ati kana sii goona, akkana sii goona, akkana sii goona, kun as qubannee gartee waraana maarree goonee as gartee galee miila sii dheeynee, miila sii dhiinee jiraanna jaanii, waan ati jirtu xaraganii si dhiqanii si biraa deeman. Miila maal sirraa dhiqanii? Si dhiqanii si biraa deeman. Walammaa waqa aleehim, wayta isaanirra buute waan amma lakkooyne tun, arriisu adaaba jechuu bara. Qaaluu, waan jaan, yaa Muusaa, yaa Muusaa, Muusaa ibnu Imraan alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam, ud'u lanaa rabbaka, Rabbii kee nuu kadhu, yaa Muusaa, bima ahida indaka, waan Rabbiin baallama sii seeneen, mee yaaboo Rabbi nuu kadhadhu yaa Muusaa, nurraa kaasu. Sigalee? Liyakshifa annaa arrijsa, laal kunoo Allah azaaba kan nurraa ol haa kaasu, bishaan gartee dhiiga ta'e kanaas haa ol kaasu, haa kaasu nurraa. Lanu'minanna laka, sitti amanna jaaniin. Kun olaan sitti amannaa, izaa min farrimaalan, asittis ni farramnaa, asittis ni farramnaa, nurraa kaasi jiin bakka. Sigalee? Awaa dubbii agartee kan wal fakkaattu, akkatti itti wal fakkaattu agartee, bakka asitti amannaa, nurraa kaasi jiin bakka. Maaluma histiin akkanaa? Sigalee? Histiin akkanaa maal? Achi teessu odoon feene jala fiida, odoon feene isaan sirra kaayan sanction waan cufa samii dhawanii, ummanni sikkaa, hawaasni sikkaa jiru, nu qaaleessitee, nurraa bu'i, nurraa bu'i siin jaan. Atillee akka isaan sin buufne waan duraan hin godhu jettee, baqaa koottaa, dhabama Rabbi sinaa godhu, ni farramna, farri zaagaa, achittis farramna, achittis farramna, waan nuti jennu ni gootaa olii eeniin godhu, waan nuti jenne malee waan biraa gartee abaluu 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 hojii hariiroo ni murtaa, eeniin muru, kanaa hojii ni murtaa, eeniin godhu. Sigalee? Irraa kaasan, xiqqootti gad lakkisan maallaqaas. Sigalee? Adeem. Sigalee? Yoo xiqqoo inni hey siime. Qaaluu, waan jaanii, yaa Muusaa uduu lanaa rabbaka. Sigalee? Dubbii banii Israa'el tanaa fi ta Fir'oonaatii fi ta ummata keenyaa wal fakkaataa bara, sirrii wal fakkaatti. Sigalee? Uduu lanaa rabbaka, Rabbii kee kadhume, kadhadhu nu Rabbii kee, bimaa ahida indaka, waan gartee baallama sii seene Rabbiin keessani, mee nuu kadhadhu, bakka nurraa haa kaasu. La'in kashafa, laaladhu, la'in laal ganaa bari, mee ni amannaa. Kunoo Muusaa, nuti sitti amanne, bakka kaasi jiini, kunoo shaadaa qabanne, nuti Muusaa sitti amanne hin jenneen, yoo Rabbiin kee nurraa kaase ni amannaa jaaniin. Booda diduuf deemanii bar. La'in kashafa annaa, la'in kashafta, laala dhageeffadhu jalatti, la'in kashafta annaa arrijsa, yoo maati Muusaa Rabbii keeyitti himtee, achiis farramtee, Rabbiin yoo gartee ati nurraa kaafte arrijsa, azaaba kana, lanuuminanna laka, sitti amanna. Yoo ati nurraa kaafte sitti amanna. Rabbiin kee yoo nurraa kaasu, bakka kunoo sitti amannee kaasi jiin hin jenne, yoo nurraa kaafte sitti amannaa jaaniin Muusaan. Wala nursilanna ma'aka, laal kun ammaa talamadaa bilisummaa. Sigalee? Malaan ihee naayil waraana hangana gallakkisaa, biitii tun bilisoomuu qabdii, isii gaa farrim, ni farramnaa jaaniin. Tokkoffaa, Rabbitti amanuu ni farramnaa. Lammaffaa, wala nursilanna ma'aka banii Israa'el, banii Israa'el illee warra gabroomsinee mana hidhaa jirus in laqqaallan abbaa እንዴት ትላለህ ሙሳ? እስቲ ይህን ነገር አስብበት ሂደ dubbiin. Sigalee? Itti yaadi. Oo, ni toltii bar, ni toltii bar. Mee dhaggeeffadhu ijoollotti abbaa, yaa mumma gurra banii dhaggeeffadhu ijoollotti. Siyaasa وهذا أكبر siyaasa, diriddirii agartee, diriddirii siyaasaa agartee mi? Haadha huwa siyaasatul khaaliq, haadha huwa siyaasatu fir'oon. Sigalee siyaasaa fir'oonni oofu agartee, siyaasaa khaaliqni oofu usii ilaalati. Usii ilaale. Waan jaaniin wooma lama jaaniin laal. Sanction nurraa kaasuuf sanctionni meeqaa irra jira? Bishaan itti gallakkisee takka. Awwaannisa itti gallakkisee lama. Raammoo fi maalii fi kana cufatti gallakkisee sadii. Raachi gartee isaan cinqee afur. Dhiigni isa bishaan isaanii dhiiga deebi'ee shan. Shaniini. Shan kaa. Shan ji. Beelatti gallakkise torba. Rooba dhoorke meeqa? Torbaa miti. Harka gartee Nabiyyullah Muusaa fi ulee waliin sagali tisa ayaatiin tanaan daawaa godha. Diddanii mi'ee bishaan keessan dhiiga deebifne. Bakka ani amannaa dhiigatti hin deebisin. Si galee waan saglan kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabiyyullah Muusaaf kenneef. Waan saglan kana tisa ayaatiin daawaa godha. Eega Firoonni alaakame booda Tawraat fudhate Nabiyyullah Muusaan. Haya, amma waa lama laaladhu: sanction gartee ni kaafnaa. Wixira sirra jiru gartee Firoona sirraa kaafnaa. Si galee yoo narraa kaaftan anillee waan lamaniin dalagaa jee. Yoo isin gartee kana narraa kaaftan, bishaan kiyyaas xaliila yoo deebistan, dhiigarraa. Raacha mana nu na guutta kanaas narraa gayyaasa bakka alfalligimne. Si galee awwaannisinis nu fixe, midhaan keenya fixe, kanaas nurraa gartee kan waraana keessan kanaa siyaasaa nurraa. Jundun min junuudillaahi beekadhu, waraana ajaa'ibaati. Amma gaa la'in kashafta annaa arrijsa yaa Muusaa, yoo waan kana nurraa kaafte, lanuuminanna laka, tokkoffaa sitti amannaa taakka jedhanii izzaagaan farri maallan. Talamadaa walanursilanna ma'aka banii Israa'iila, banii Israa'eel umma gartee warra gabroomsine, warra mana hidhaa jirus akka jirus siif gallakkifna. Bilisummaa teenii hawwa jecha. Si galee ni beeksifatta bilisummaa ta'e. Agartee akkatti wal fakkaattu siyaasaa addunyaatiin. Agartee siyaasaa addunyaa mi waraa duubaan maaltu jira? Abbaa si isin bilisoomsinaa. Aangoo isin harka keenya bikka tana farramaa, bikka tana farramaa, bikka gaazaa tanaas farramaa, bikka dahabaa tanaas farramaa nuu baasee አንድ ሰው አንድ company አይመጣም። Si galee companyn takkan dhuftu gaazaas nuu baasa. Si galee dhaggeeffadhu abbaa, faayidaa malee hin taatu, gaazaas nuu baasa. Bikka albuuda tanaas nuu baasa. Meeshaa xixixixixitti jettu gartee finnee nuu qotee gurgurraa, percentii hangana isinii kenninaa, percentii hangana nuu fudhata. Isumaan maal aawu farrim farrame asitti. Si galee aangoorra si keenya uummata keenya bilisoomsitaa, ati nagayaan irra jirta, irra jiraatta. Feeta akkasan aawu falligalloonaa hin fedha abbaa. Amma si galtee? Akkasitti tokkoffaa ni amannaa, lammaffaa wala nursilanna ma'aka banii Israa'iil, banii Israa'eel si hojii gallakkifnaa, akkam jettaa jedhaniin. Amma gaa duuba gaa amma Nabiila Muusaan Rabbi hojii gaa diridirii godha gaa. Yaa Rabbi, gaa kunoo kana yaadatillee ni dhageessaa akkas jechuu bar dubbiin si galee akkamii dubbiin tun. Garuu Muusaa irraa hin kaasa, hin amananii jeen Rabbiin. Mee ilaaladhu sanction kana irrumaa kaaf. Falammaa kashafna anhum arrijsa ilaa ajalin, hanga yerootiif irraa kaase. Deadline ilaaladhu. Ceasefire jechuu barlaadha, ceasefire wal farramaa soos kan guyya 3f gartee wal farramaa. Seelee guyya 3 fayyee mee guyyaa hanga murtaa'eef irraa kaafna isaan laallaa jeen Rabbiin. Laalladhu waan jedhu Rabbiin: falammaa kashafnaa, waytarraa ol fuune, anhum, warra firoonaatiif fi firoona irraayis, arrijsa, azaaba, ilaa ajalin, ajalli kun yeroo waa xiqqo torbaan tokko ta'ee guyya meeqa ta'e sagalee, ilaa ajalin hum baaliguuhu, agartee isaan geena jala waa xiqqoo jechuu, izaa hum yankusuuna, waytuma sanitti deebi'an ammaas. Sagalee sanction wayitarraa kaasan hin jiru. Tanaaf gartee achi farramee achi godhi, achi godhi, achi godhi onni jaaniif asirraa siyaasaa firoonaa kanarraa baratan. Siyaasaa firoonaa ilaaladhu, ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala firoon akka uummata gizee Rabbiin irraa kaase badii isaanii deebi'an ni beeka Rabbiin. Immoo Nabiyyullah Muusaa agarsiisuuf yaa Rabbi kaasi jaanii bakka haanaa amananiin irraan narraa irraa kaasi jee gaafata. Muusaa bar warri kun gartee warra amanuumi bakka mee ati irrumaa kaasi mee ni ilaalla si galee garsiisumaaf kunoo laal gaa eegi torbaan tokko irraa kaafnaa itti deebi'an isaan badii isaanii. Dhiini bishaanis dhiiga gartee irraa ka'ee qulqulluun deebi'eef. Awwaannis irraa kute, wanni cufti irraa kute, isaan bikka isaanii deebi'an. Tanaaf Rabbii waan jee: falammaa kashafnaa anhum, waytarraa fuune, arrijsa, azaaba gartee, ilaa ajalin. Hum baalighuuhu ka isaan gayan ajalaan gatan wayta gayan izaa hum waytuma san yankusuuna itti deebi'an. Laalaa dalagaa isaanii. Dalagaa isaanii laala. Badii isaanii deebi'an. Amma gaa Rabbiin fantaqamnaa minhum balaw misaa'ilaan dhawi bakka. Amma akkasii bar laala amma biyyitti akka gartee yoo atichi si farramsisanii si farramsisanii waa cufa godhanii saankishina sirraa kaasanii badii isaanii yoo deebitee hoo timmattaalle si dhawan. Si dhawan. Meeshaa si jala guuratanii si dhawan. Si dhooyna moo waan san irraa deebitaadha. Yoo diddee si dhawan. Ameerikaan dha'uutti hin jirtu. Biyya Afrikaa meeqa dha'uutti hin jirtu warra ayyayyasii dide. Dura saankishina irra geessi. Ni didan. Galee haya baqaa nurraa kaasi minaamin chichiyoonni dadhawan. Itti deebi'an. Achi booda gartee ibidda malee hin jirtu jechuudha. Yookaan takanaaqaanyii warra gartee onni ja'u sirra jaarti. Meeshaa ajaa'ibaa kanitiif ta'ati hin qabne kanitiif hogguu san dhukkee sirraa kaasan meeshaan. Galee feetu $1000 guyyatti isinii kan naalolaa ittiin deemaa dhagaa. Si garagalchanii jechuudha. Hanga si garagalchitu si jalaa naftu. Si galee hanga si garagalchitutti si jalaa naftu. Yoo ati humna jabduu qabaatte qofa ikonomii tee ilaaltee seenti lola. Waan Afrikaa waan barcaa guurratu tana moo tana gartee hanquma libsuu ijaati yoo ati adaba godhuu didde. Idan duuba Rabbiin waan jee duuba fantaqamnaa minhum laalladhu kun olaan fantaqamnaa minhum haluurraa baane dhawu dhawu. Fa'aghraqnaahum fil yammi baharatti finne baharatti Fir'oon agartee harkatti isaa basaa harkate ni nama naaminaa minjee siyaasaa kijibaa oofe Fir'oonni siyaasaa kijibaatii bar bakka ni amannaa nurraa agartee haa nurraa kaasu gizee wanni jaan hin jirtu bikisan kijiba jechuun miidiyaa irratti wanni inni ja'u afaan deeme achi duuba garagalee kijiba haasa'u hawa siyaasatu Fir'oon warri siyaasaa akkana kam amantaati kam amanta As gabbeetti miidiyaa irratti afaan deemee waan ajaa'ibaa haasa'u. Uummanni akkana ta'uu hin qabu, maal akkana ta'uu hin qabu achi duuba garagalee waan biraa dalaga. Haadha hoo siyaasatu Firoon abbaa. Agartee siyaasaa Firoonaa? Siyaasaa Firoonaa agartee? Maal godhe Rabbiinis qabu. Diddeemi Firoona ee bishaanitti isaa laake. Fantaqamnaa minhum jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fantaqamnaa minhum haluurraa baane. Fa'aghraqnaahum bishaanitti isa halaakne Fir'oona fil yammi fil bahar jechuudha. Bi'annahum kadhabu bisababi annahum kadhabu waan kijibaniif. Siyaasaa kijibaa oofe Fir'oonni. Kijibaa kadhaaba ilaadhu. Bi'annahum kadhabuu bi'aayaatinaa ayata keenya kijibsiisan. Wa kaanuu anahaa ghaafiliin ayata keenya irraa dagatanii waan biraa dalagan. Badii biraa dalagan. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها akkanatti Fir'oona halaaknee warra Banii Israa'el bilisoomsine. Bilisummaa warra Banii Israa'el borurraa dubbana duuba. Bilisummaa warra Banii Israa'el Rabbiin bilisoomsee isaanis eega Rabbiin bilisoomse booda ammaas deemaa biyya akkanaa akkanaa cabsaa jeen Rabbiin. Awoo siif Rabbiin kee deemaa lolaa jedhaniin. Si galee? Idaa banta rabbuka faqaatilaa jedhaniin. Nuti biyyuma ollaa kana tatteenyee gartee paastaa nyaannaa, ruuza nyaannaa, gizee bilisoomte qofa kursii qofa nu yaama. Biitti gizee bilisoomte qofa kursiidhaaf nu yaama. Ee investaraaf gartee nu yaama. Yala akkasii wal fakkaatti siif galti wal fakkaattii wal barbaaddi. Nagayatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.